teenya. An lubbuu tiyya amma kennurraa fi duuba deemu. Shahiideedha. Abbaan isii burisoo baruutii fi ana ziyaabbarreen gaafa deeme abbaa isiin nu baase. Harroomnee jiraachuurra Oromoo dhabamaa jiraadha. Dhabamaa jiraadha. Ha Oromoo tokkummaan didu. Boolla darbinu takkatti waan takka yoo taankii miti. Ayyaana deemee beeta mangistii miliiksan dhabamsiisu. Bituun dandeessanii Minisootaan. Maaliif goojjoo adda addaatiin waboo jaartan? Maaf ilmaan keessan diidan? Aboo lafeen elemoo qilxuu isin haa qabdu. Lafeen goottawwan isin haa qabdu. Bahaa kana keessa tokko taanu malee bilisummaan teenya hin jirtu. Harroomne hafna. Nama seera kabajeetu nama heeraa seera itti uumame kabajeetu eenyummaa ifii kabaja. Waboon akkaataatti waboo waboo taate ilmaan qotee bulaatii fi ilmaan qotee bulaatii fi ilmaan wallaalaa ilmaan hiyyeessaatu waboo san uume. Arra yuunivarsiitii irraa itti dhalle nuti wallaaloo jenneetis gisee arrafamnu ni dhageenya. Arra waboon ammaa wallaaltuu miti jechuus ni dhageenya. Yuunivarsiitii irraa Minisootuma irraa hin dhagaa. Wallaalummaan itti fudhe obboleeyyan kiyya magarsaa namni dhuftani minisoo obboleessa kiyya namni wallaalee jiru. Injiraan obboleeyyan kiyya dhalaa lamaan qaba takka qabsarra wareegamte saartuu Oromoo. Doktoroota. Hani wallaalummaa itti fudhe immoo qabsoo Oromootiif. Hani dhala dhabe. Ankaayoo tiyya bakkaan gaha. Ani duune ayyaantuu dagaa ni duute. Lalisee roobaa ni wareegamte. Hangafoonni kiyya warri akka jootee bareettoo ni wareegaman. Kaayoon bakka hin geenye. Maaliif kaayoo teenyatu yeroo hunda hatabti? Dhiira teenya nu dhagaha. Obbootii teenya nu dhagaha. Sheekotii teenya nu dhagaha. Amantiin tuffatamne sabummaan tuffatamne Oromoon. Kiristaanummaa fudhannee beeta mangistii sanii osoo gaallaa balla kaalnuun jaan. Oromoo. Wannummaa takkanaan godhina. Rahmatillee naaf kadhatina. Ibaadaa xiyyaafanii jidduun nagaa. Waan goota waan Oromoo bakka takka godha. Wal fida. Dhugaa wal dura taa'amee haa dubbatamu. Dhugaa wal dura taa'amee abbaan fedhe haa dubbatamu. Arra na dura fida.